Abbaan Maccaa darasaadhaa wajjiniin waggaa danuu umrii isaanii guddoo aalimaaf darasaadhaa wajjiniin dabarfatan. Naannoo isaanii manuma isaaniitii kahee Abbaa Maccaa, Abbaa Milkii, Ababbaa Ismaa'iil, Ababbaa Ismaa'iil manduuma akkuma raayyaa kana gambaa safara tokko. Jarri kun asuma cinaa koo jira Sheekh Yuusuf, dudduba koo jira. Sheekh Yuusuf Abbaa Milkii, Raayyaa Abbaa Maccaa, jarri kun safaruma tokko. Edduma tokko darasaan qe'ee isaanii ta'a. Darasaadhaa nyaachisuu irra darbee waa qodaa keessa isa sila dhoffamee kun lafa ta'a jedhame irraa fa'aa hammaaramee waa kennamaaf darasaadha. Darasaa gargaaraa ofii nyaata qopheessanii iddoo darasaatti geessanii darasaa nyaachisaa. Sheekha keenya sheekha guddaa biyya kana keessatti ashaaraa guddaa lafa kaa'an Rabbi jannataa isaan haa badhaasu. Eedu sheekni sun Muftii Gomma Muhammad Ali Yahyaa Al-Azhari nama biyya dhalataa biyya Hararii ilmiitu biyya addunyaarra isaan naannessee biyya Masrii, biyya Suuriyaa utuu asiif achi deemanii ilmii guuranuu ilmii biyya keessaa hunda walitti qabatanii as Bottoo kan jedhamu sana taa'anii isaan waggaa 45f darasaa kana qaraa'isan. Abdulaziz obboleessi Raayyaas, Raayyaanis namni eddee sana dhaqee aficha keessa hin ta'e hin jiru. Afaan wayii jira ture. Afaan sun afaadhuma tukaaniin keessaa nama ciniin wayiiti. Lafti isaa liishoo wayii hin taane masjidichi keessatti qara'amu sun. Lafa liishoo qabu miti, tukaaniin keessaa nama ciniina, garuu qiraa'atii Qur'aana akka addunyaa irratti beekamaadhuma haala ta'een isa biyya alaatti laffaanii baratan sana taa'anii biyya kana barsiisanii namni asirraa fudhatee dhaqee biyya qaraas kan immoo qariyaa taa'ee darasaa teessifate, sheeka teessifate, sheeka bira birraas yeroo darasaa bira hin jirre mukaayinaa jechuudhaan kan bira deeman isaan kana turan. Rabbi jannataa isaan haa badhaasu. Rabbi jannataa isaan haa badhaasu. Kanaafuu yaa biyya keenya, yaa ummata keenya, wannan kanarraa seenaa kanarraa fudhadhaa jedhee gabaabduu irraa isinirraa dhaabbadhu. Hadaraa ulamaadhaaf darasaa wajjin walitti hidhadhaa, khaatimaan nama tolti. Rabbi khaatima keenya nu haa bareechu. Ulamaa fi darasaa walitti hidhadhaa. Ilmi irraa qara'uun, khaddamuun, abshiraa jedhanii cinaa isaanii dhaabbatanii diinii gargaaruun, ulamaadhaa wajjiniin hanguma dhaabbatanii Rabbiin ol isin qaba. Maaliif jennaan seenaa gaaraatti yoo deebine ashaabaan Nabi Muhammad wanni sadarkaa isaanii ol kaase waa biraa miti. Tokko nabiyyiitti isaa hiboomanii diinii irraa fudhatanii diinii hojjetanii diinii gadhaaban, kanaan Rabbi ol isaan qaba. Nus bara keenya keessa yoo ulamaadhaa wajji dhaabbanne, darasaa wajjin dhaabbanne, diinii Rabbii qaddamne, Rabbiin galgala keenya nu tolcha inshallah. Rabbi nu haa tolchu. Rabbi jannata isaa nu haa badhaasu. Khaatimaa isaanii Rabbi haa tolchu. Kan dubbatamee waa hedduu qabu. Isaanis waan nutti himaa turan waa hedduu qabu. Asirratti immoo bakka kana bakka waan danuu isinitti dheeratu miti. Keessummaa hedduun nu eeggata. Rabbi jannata isaan haa badhaasu. Rabbi isaan haa milkeessu. Hundi keenya akka waliin milkoofnu Rabbi nu haa taasisu. Khaatimaa keenya Rabbi nu haa tolchu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salfii qabatee namni hundi achuma deemaa jira, guyyuma isaatu hin gahini malee. Ammoo deemuudhaaf nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha keessatti ilmi namaa hoggaa du'e je. Namni duniyaa tanarratti hujumaaf jiraata, hujiin isaa hundi irraa cittii je, hujii sadi malee. Hujiin sadeen sun nama ilmii tokko addunyaa tanarratti nama barsiisee hambisee deeme malee, nama sadaqaa dhaabbattu ta isa booda namni itti jiraatee irraa jiraatu takka dhiisee deeme malee, sadaffaan nama ilma gaggaarii isaaf Rabbi kadhatu hawaasaaf bu'aa buusu ka akkasii dhiisee deeme malee je. Abbaan ustaaza keenyaa Abbaa Maccaa ilmaan gaggaarii hedduu dhiisee deeme. Ilmaan isa qofaa osoo hin ta'in ilmaan biyya guutuudha, ilmaan biyya fayyadu. Ifii mataa isaatiif akkuma nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti dubbatetti namni hoggaa du'e tokko mustariihi, tokko mustaraahu minuu je, tokko ha cinqii addunyaa irraa haara galfatu, tokko immoo ha addunyaan irraa haara galfattu je. Bakkuma lamaan kana malee sadaffaan jidduu tana hin jiru. Nama cinqii addunyaa irraa haara galfatuu fi nama addunyaan irraa haara galfattu. Lamaanuma kanatti adda qoodama namni. Duuti immoo hoggaa du'an Duuti hoggaa du'an gosa qabdi. Ulamaan haasawanii du'a gurraatti jira, du'a adii jira, du'a dhukkee jira, du'a beelaa jira, du'a eelaa jira, du'a dingataa jira, du'a uumaa takkallee nama booda nafne. Namnichi matuma isaatiin addunyaa tanarraa du'u jira. Keessa booda wanni dubbatamu hin jirre jechuudha. Kanaaf du'a keessatti irra caalaan nama umrii isaa Rabbiin dheeressee hojii isaa bareechee fi ije faallaanis akkasumatti nama Rabbiin umrii dheeressee hojii isaa ammeessee Rabbi hojii teenya haa bareechu. Abbaa keenya, abbaa sheeka keenya, abbaa ustaaza keenya, abbaa saahiba keenya, abbaa biyya guutuudha Rabbiin isaaf haa araaramu. Qabri isaa Rabbi haa ibsuuf, Rabbi isa haa gammachiisu. Ilmaan isaa ka isa booda hafe kana ka ilmaan ilmaaniilleen isaa fi abbootii isaaniillee waliin du'aayii godhuuf Rabbi kadhatuuf Rabbi haa taasisu. Wallaahi hedduu nama gammachiiftanii namni kun irra guddaan namaa kaan Finfinnee dhufee Hararii dhufee jira. Ka xarafa Jijjigaatii achirraa tikeeta muratee Finfinneetti bu'ee Finfinneerraa akkasi dhufee jira. Ulamaan teenyalleen Dr. Jeelaan faan Sheejiin faan Diredawaarraa tikeeta muratanii Addis Ababatti muratanii Finfinnee muratanii Finfinneerraa asi muratanii dhufaa jiranii. Kanaafuu namni hundi as dhiyaatanii jiranii telefoona bilbilaa fi jirraa qalbii takkaalee egaa isiniin jecha abbaa keenya akka guyyaa isaa bareecha kanatti nutis guyyaa keenya Rabbi haa bareechu. Akka abbaa keenya irraa ilmaan gaggaarii hambisattis hundarraa Rabbiin ilmaan gaggaarii haa hambisu. Ilmaan Rabbi isinii kadhatu, ilmaan ilmii biyya barsiisu, ilmaan hojii gaggaarii hojjetu Rabbi nu haa hambisu. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه منقلبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل شيء هالك إلا وجهه كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. بليس كأن أباك إن ربي جنة الفردوس ربي هاقلت نتأرأسي آك أداك آينا إسار ربي ولي ربي أبي ولي والقهني جرو وأني نرى إيقامو namni duuti isan gorsin homuu isa hin gorsan. Sheeka bareedaa nurri imaanaa fuularraa ifusan umrii fixateen deemne guyyaan Rabbii geennan gadhiif. Nu hunda eeggata kun. Har'a wanni isaan fayyadu akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ilmi namaa duniyaarraa yoo deeme waa sadi malee hunduu biraa hafti. Ilma gaarii dhalee yoo biraa deeme, waqfii godhatee hogguu biraa deeme, ilmi baratee barsiisee yoo biraa deeme, isin qofti qabrii waliin galti. Achi booda hunduu biraa dachaati jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ar'agaa wanni shee abbaa maccaa fayyadu yoo ka jiraatu taate du'aa'iteen nafteessanii fi jazaakalee dabarfatan qofa. Kanaaf hunduu bakka tana ni dhufna ni dhayna. Rabbi dandeettii qabu fudhate malee laafinaa fi miti. Egaa Rabbi rahmata ofiititti isaan haa fudhatu. Jannata ofiititti Rabbi isaan haa simatu. Jannata alfirdawsitti Rabbi haa simatu. Ollaa nabiyyootaa Rabbi haa taasisu. Ollaa ambiyootaa Rabbi haa taasisu. Ollaa saalixitootaa Rabbi haa taasisu. Ollaa shahiidotaa Rabbi haa taasisu. Deemsi isaaniin hunda keenyaaf ulfinna haa taatu. Ilmaan isaanii ahlaa zurriyyaa isaanii hunda Rabbi haa sabbarsiisu. Aanaa isaanii bakka jiru hundatti Rabbi haa sabbarsiisu. Muslima isaan dhabe hunda Rabbi haa sabbarsiisu. Hafe Rabbi lubbuun haa kaahu. Obboleeyyan kiyyaa, wanni nuti finne kanaan ala wanni finnes hin jiru, wanni finnullee hin jiru. Otoo qabuu taatee silaa isin biraa dabruu hin danda'u. Hammanuma jedhee asit dhaabaa ni salaanna. Akka hawaasa keenya ka Muslimaa, keessumaanuu Jimmaatitti waan isin xiinxallu akka sirreeffattan, akka sirreeffattan. Jaalala firaa qabdu, jaalala diinaa qabdu, jaalala Islaamaa qabdu, kun waan keessani beekamaadha. Rabbi isinii kenne. Jaalala ulamaa'aa qabdu, Rabbitu isinii kenne. Rabbi isinirra haa tursiisu. Walii dhagahullee itti makadhaaga. Walii gallama, waliin galla. Nuti maatiidha waan ta'eefin walii dhagahullee, walii caqasullee gaa. Keessummaan nu keessan jirtu, nu hundi maatiidha. Anillee taanan hanga caafititti deemee jira. Guyyaa du'a gurguddoo hafeen jiru waan ta'eef, obboleeyyan kiyya, walii haa caqafnu. Haganumatti dhaabe. Obboleessa keenna kunoo janaazni dhufee jira. Hundi keenna kabajaadhaan haa geegessinu, janaaza haa salaannu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Slash. Lima. Lima yo me. አይከለከልም። እዚህ ጋር እንሰግዳለን። አንድ ጀምሮና እንሰግድ። አብሽር፣ ፈቱ አለ። መኪና ላይ እንውጣለን። ወላሂ። الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله. ከዚህ ትንሽ ورحمة الله وبركاته. ትንሽ ፎቶ ልውሰድ። እሺ ውሰድ። Okay፣ ራቅ ብለህ ፎቶ ውሰድ። Ustaaz Abbaara Ustaaz Raayyaan egaa abbayyoo isaanii awwaallataa jiru yeroo ammaa kana. Amma egaa yeroo ammaa kana Ustaaz Raayyaan Sagalee keessan isaatii Allahumma thabbituhu bilqawli thaabit. Allahumma thabbituhu bilqawli thaabit. Allahumma thabbituhu bilqawli thaabit. Allahumma thabbituhu bilqawli thaabit. Marraa kaanii fageenyarraa kaanii dhufan Sheekh Sucuudiin as jiru kalimaa isaaniif laafee ilqaa godhanii asirratti waan abbaa keenya fayyadus ergaa keessa dabarsanii du'aa yaa kadhatanu Sheekh Sucuud kabajamaa Adaamaarraa dhuftan inshaallah isin dabarsine ergaa keessaan kalimaa gabaabaa. Eeyya Raayyaa. Ummata isaanii bakkuma qabrii kanatti yeroo rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam akka waan mataa isaanii gubbarra otoo allaatti illeen teettee allaatti bakka sanitti maal himan gabrichi tokko Sagalee dhiisi. duniyaarraa deebi'ee gara aakhiraatti achi deebi'ee jedhan. Wayita qabrii isa kaahan kana malaa'ikaan fidanii yeroo biyyeen itti deeffame kana isa teessisanii gaafii afur isa gaafatan. Gaafiin har'a gaafatamu fatanaan guddaan qormaanni har'a jiru isa afuri. Inni tokkoffaan rabbiin kee eenyuu gaafata. Nabiyyiin kee eenyuu gaafatan. Kitaabni kee eenyuu gaafatanii qiblaan kee eenyuu gaafatan. Riwaan biraa ka obboleeyyan kee hoo eenyuu gaafatanillee ni jirti. Gabricha kana rabbi isa qunnamee yoo rabbiin kiyya Allah jedhe yoo mootu faallessanii gaafatu malaa'ikaan Nabi Muhammadiin beektan jedhanii man rajulu alladhii bu'itha fiikum namni isinitti ergame sun eenyu jedhanii gaafatan. Huwa Muhammadu Rasuulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Akkas jedhee yoo inni deebise ammallee qiblaan kiyya Ka'abaa yoo jedhe Qur'aanni kiyya imaamni kiyya Qur'aana yoo jedhe fayunaadi almunaadi min qibali arrahmaan an sadaqa abdi فافرشوا له من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة. Gabrichi tokko hin lallaba rabbi lallabsiise gabrichi kiyya na dhugoomsee kaleessa na dhugoomsee har'as dhugaa dubbate jannatarraa afaa fi ulaa jannataa itti banaa fi qabrii amma isin dhundhuma sadii qottaniif tana haga ijji isaa laaltee argitu irraa bal'isaa ulaa gara jannataatiin itti banaa urgaan achi jiru shittoon achi jiru nyaanni bareenni achi jiru itti dhufaa jedhan. Achiin darbaa na qabishi. Akkaan hin kufne la. Itti dhufaa jedhan. Yeroo waan kana arge gabrichi kun maal jedha? Yaa Rabbi aqimi saa'a. Waan ijaan argu kana yaa Rabbi bira gahuu barbaada. Yaa Rabbi qiyaamaa dhaabii jedha jedha. Abbaa raayyaa iznii Rabbiitiin warra kalimaa akkasii san argatu Rabbi isaan haa taasisu. Yaa Rabbi warra akkasii nu taasisi. Yaa Rabbi qooda ilmi gaariin qooda ilmi gaariin qaburraa haadhaaf abbaan hin fayyadaman jedhanii faayidaa raayyaan abbaa maccaa nu buuse. Waan ifaajee inni qabu kanarraa nama qooda kana har'a argatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi nu taasisi. Guyyaa kana isaanii guyyaa guddoo yaa Rabbi nu godhi. Guyyaa gammachuu yaa Rabbi nu godhi. Guyyaa gammachuu yaa Rabbi nu godhi. Guyyaa gammachuu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi Suuta. nama barakaa kan isaan caalu yaa Rabbi jimmaan keessatti yaa Rabbi bakka nu buusi. Aamiin. Yaa Rabbi bakka nu buusi. Aamiin. Ilmaan Dabi, dabi. isaanii taafee kana keessa barakaa Koi, guddoo yaa koi, Rabbi. koi. Dabi jala. Dabi, dabi. Akkana bahi, akkana bahi. Akkana bahi, akkana bahi. Akkana bahi. Eega tana jedhee dhaamsa Dhiifama. gabaabduu isinii dhaama. Al tokko. Obboleeyyan kiyya abboota kiyya. Akka gaafa du'aa wal soydu kana, akka gaafa du'aa walii boonnu kana, odoo jirru walii haa boonnu, amaanaa isiniin jedha. Hin dhageessisaami? Akka gaafa du'aa walii boonnu kana, Mataa mucaa. akka gaafa du'aa walii naanu kana, odoo duniyaa gubbarra jiru. Waziiroo. Tolchaanaa Waziir. caqasaa dubbii tana Asnaannaa waliin jedhani jedhe. kun isa qotamu. Garaan nama gubate ibidda mutaananii jetti Oromoon. Manni marri gubataa bula ganama cileen arganii jedhan. Ihii dhiiraa keessi miidhedhaa jedhan. Odoo jirru duniyaa gubbarra yoo tateedha haa jabeeffannu, amaanaa tiyya. Misaala tokko isinii himaa, dhagaya. Sagalee nam tokko hin baasina, hojii qofa malee dhaggeeffachuu. Waaqii amma jiru yoo wal gorsine baay'ee gaariidha. Magaalaa keessa, magaalaa bareedduu Adaamaa kana keessa dhiyoo tana taarikni hamaan tokko taarika kana biyya Yeroo 7 na jalaa bayan. Amma dhumarra naa deebi'e kunoo. 7 8 ጊዜ ይወጣል ይመለሳል። Normal የቀላል። ቪዲዮን ውሰድ፣ እኔን ውሰድ። እሺ። Yaa Rabbi, janaaza abbaa keenyaa kana qaqqabachiisi. Kanaaf inshaallah warra Jimmaa har'a wanna takkitti ta'ee bu'aa tokkotu jira. Mee namni abbaa machaa jaalattan harka baasa. አስከፍት። Maqaa abbaa machaati. Odoo nama biraa taate siidatu dhaabamaa fi ni beekta nama hayyuu akkanaa. Hayyee. Madrasaa isaantuyyuu fi Habiibiin durallee warra naannoo kana jirtullee durallee namni masjiida qofa ijaaraa, amaanaa madrasaa daa'imna keessatti guddattee namni Dhageeffattan kaa, dhaamsa kun akkana. Nama masjiida ofii isaatii oomisha oomisha malee masjiida qofa oomishtan nama sagaduu alaa ala deemsanii barbaadu. Kanaaf namni masjiida oomishatu yoo argame immoo yeroo hunda masjiidni dabaree kan oomishama waan ta'eef madrasaa ganda jaha kana hanga isin sadarkaa yoo jedhanii dhaammatanii waan ta'eef Beeylama rabbiitii asittuu isaaniitii asittuu rabbii argame maal goona, namni namaa boonu kuni isaanilleef tola, sadaqaa jaariyaadha, isinilleef tola, nulleef tola. Maal haa goonu, akkam haa goonu? Mee namni khayrii tana nu jalqabdan eenyu? Anillee eega biyyaa kana ga'u kanarraa aaree fagaatee dhufe. Sagalee dhiisaa, sagalee dhiisaa, hojii qofa. Waan kana waa arguu fedha, waa arguu fedha, gurrallee dhaga'uu fedha. Taarikas namni olii gadi deemu kuni waa hima, waa hima. Gaafa abbaan raayyaa amrii ta'an ummanni Jimmaa khayrii hagana ga'u kana dalaganii isinillee dha kawaan kana naa banu, kawaan kana bu'uura naa kaahu, dhagaa bu'uuraa kakaahu eenyu jedhee gaafadha, namni naa jawaabu jira. Akka naannochaatti Hayyee. Bu'uura jalqabaa waan isaanii karoora kana keessa jiranu.